Xoomota torbaan labsame keessatti xoomoonni dagataman, xoomoonni dhiifamaman. Namni tokko kiristaana ta'e jechuudha. Xoomii dhiifaman keessa xoomiin tokko xoomii duukaa ooltoo kana. Namni tokko yoo mana kiristaanaa hin dhageenye akka nama hin amannetti lakkaa dhiisaa jedhe. Hojiirra oolchuu kana gubbaarratti maaliin waliin arganne? Amma kan ta'aa jiru maal sitti fakkaata? Namni kan ofiif dhagahuu barbaaduuf kan dubbachuu barbaadu malee murtii mana kiristaanaa dhagahuun barbaadu. Hojiirra oolchuu dhiisuun kiristaanotaa miseensa kiristaanummaa keessatti isaan lakkoofsuun danda'a. Adda naman baasu. Tokkummaa mana kiristaanaa keessa yoo jiraatte immoo seeraaf sirna mana kiristaanaa kabajuun dirqama. Kanaafuu namni tokko maaliif tsooma yoo jenne nama waan ta'eef tsooma. Harka fuunee maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa qophii afaan Oromoo. Kuni qophii keenya qophii tibbanaati. Egaa qophii keenya tibbanaa keessatti torbee keessatti maaltu raawwatame maaltu dhagahame keessattuu mana kiristaanaaf kiristaanota irratti kan jedhu dhimmoota kaasnuudha. Egaa hardhas keessummaa qabna hanga xumuraatti wajjin turtu waaqayyoon hunda keenya wajjin haa ta'u. Egaa qophiin keenya qabxiin guddaan irratti kaasnu immoo qulqulluun siinodoosii negaatii labsii dabarse keessatti murteewwan gurguddaa dabarse keessatti sooma labsee ture keessattuu rakkoo biyyattii fi rakkoo uummata hawaasa kiristaanota irratti ga'uun ilaalchisee waxabajjii guyyaa 14 hanga eebila 4tti soomni duuka buutatti wal qabsiisanii sabeeffatanii qulqulluun siinodoosii murtii taasise keessatti kana dabarsee ture. Egaa dhimma kana ilaalchisee hawaasa keessatti maal fakkaata murtii qulqulluun siinodoosiin dabarse hojiirra oolchuu irratti maal fakkaanna kan jennu barsiisaa keenya Maggaabii Sannaayat Abiyyi Mokonnin wajjin turra. Egaa hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu ammas nu wajjin tura. Maggaabii Sannaayat guddaa isin galateeffannaa. Egaati yaadni tibbanaa keenyadhaa guddaa irratti xiyyeeffannu labsii qulqulluun siinodoosiin dabarse yookaan murtii baase keessatti tokko waxabajjii guyyaa 14 hanga eebila 4tti soomni haa labsamu uummanni haa soomu rakkoof gidiraan irratti dhufe kana keessatti akka baanu jedhamee murtee ittiin guduunfame qulqulluun siinodoosii kan ittiin guduunfe keessanii tokko sooma murtiisan yookaan immoo labsii soomaa kanaan dabalatee immoo soomiin duuka bu'ootaa guyyuma kana waxabajjii 14 kaasee hanga eebila 4tti immoo kan itti fuudha. Kanaati wal qabsifamee murteeffame kana kaasnee gaafa ilaallu yeroo baay'ee warroota alaatiin kaasnee manni kiristaanaa miidhamteetti kana hubamteetti jenna. Garuu mana keessa kan jirutti wal qabsiisnee soomiin kun eega labsamee eega seenee hardhaa qophiin kun yeroo darbaa jirutti guyyaa 5ffaasaa qabateera. Waxabajjii 14dha har'i immoo waxabajjii 19 waan ta'eef jechuudha. Kanaati wal qabate garuu wanti jijjiirame hin jiru. Magaalaa gurguddaa keessoo dhaqnee bakka hundumatti argine manni foonis banaadha manni dhugaatis banaadha walumaa galatti miirri soomii fakkaatu hin jiru. Kanaaf murtii qulqulluun siinodoosii murteessee hawaasni yookaan amantoonni kabajuuf hojiirra oolchuu irratti homtuu yeroo hin taane yookaan hin raawwatamne mul'ata. Kana irratti maalluun jettu tibbanaa keenyarraa achirratti haa jalqabnu. Duraan dursee waa'ee tokko kan beekuu qabnu maalidha? Siinodoosiin maalidha kan jedhu gabaabummaadhaan ilaaluun barbaachisaadha. Qulqulluun siinodoos maalidha kan jedhu keessumaa hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa yeroo tokko qulqulluun siinodoos eenyudha kan jedhu maal murteessa kan jedhu murtiin siinodoos akkam hojiirra oola kan jedhu sirriitti waan beekan natti hin fakkaatu. Kanaafuu qulqulluun siinodoos jechuun kitaaba qulqulluu irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhumaa samii irratti ol ba'u duukaa bu'oota isaa deddeebisee yeroo argu yeroo tokko qulqulluu Phexros gaafii tokko gaafatee ture. Simoon ilma Yoonaa na jaalatta moo jedhe. Sin jaaladha holiyyee koo eegi tiksi kan jedhe kanaadha. Qulqulluu siinodoos jechuun holiyyee kan eeganu kan tiksanu jechuudha. Holiyyeen immoo eenyudha yoo jenne hordoftoota amantaati. Hordoftoonni amantaa holiyyeedha. Qulqulluun siinodoos jechuun tokkummaan abbootii amantaa tokkummaan phaaphaasotaa kun immoo
tiksee holiyyee jechuudha. Kennaan irraa kenname, dhaamsi irraa kenname yookaan adaraan irraa kenname cimaadha. Holiyyee koo eegaa tiksaa qofaa hin jenne akkuma qulqulluun Phaawulos nu barreesse hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 28 gubbaa gooftaan keenya dhiigaa isaadhaan mana kiristaanaa hundeesse kana akka eeguu qaban irratti himameera. Kanaafuu eegaan hoolaan tokko yoo tikseen isaa bakka inni deemu isa agarsiisee deemuun dirqama isaati. Kanaafuu Sinodoos jechuun tiksee jechuudha, tiksee uummataati jechuudha. Kana keessatti Sinodoosiin waa'ee tsoomii kana kan amma murteesse kana har'a murteesse moo hojii har'aa miti kan murtaa'e. Tsoomiin duukaa bu'ootaa seenaa mana kiristaanaa kana keessatti waggaa dheeraadhaaf kan murtaa'e turedha. Murtii kana ni yaadachiise akkuma beeknu rakkoon biyyaarra jiru rakkoon mana kiristaanaarra jiru akka hiikamu qulqulluun Sinodoos mari'ateera. Marii kana keessatti kadhannaadhaaf tsoomii labse. Kan labse tsoomii yeroo du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos yaadnu bultii 50 sana keessatti waan ta'e guyyaan walitti qabamu waan sun ta'eef yeroo sanatti tsoomiin labsuun hin danda'amu. Maaliidhaaf waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos yaadachaa dhuunfaadhaan yookaan labsaadhaan tsoomii tsoomu jechuun du'aa ka'umsa gooftaadhaan kan arganne kan caalu waan hin jirreedhaaf. Waan san caala hin jirreef eeganii amma tsoomniin duukaa bu'ootaa kun dhufuu isaa irratti guyyaa sun jalqabee uummanni qaras labsameera amma akkaataa adda ta'edhaan. Caalatti cimsee akka tsoomudha kan labsame ture. Garuu akkuma kaaste kana hin jiru. Uummanni waa'ee tsoomii kanaa kan dagate tureera. Keessumatti tsoomota labsii labsame tsoomii labsii kan jennu tsoomiin bakka lamatti qoodamame tokko kan dhuunfaati tokko kan labsiiti. Kan labsii kana namni tokko hoggaan isaa 7 irraa jalqabee tsoomuun dirqama isaati. Tsoomota 7 labsame keessatti tsoomoonni dagataman tsoomoonni dhiifamaman. Namni tokko kiristaana ta'e jechuudha. Tsoomii dhiifaman keessa tsoomiin tokko tsoomii duukaa bu'ootaa kana. Akka kadhannaa isaatti maal jedha? Namni tokko dhakate qulqulleetti tokkitti kan hundumaa kan taate kan duukaa bu'oonni walitti sassaaban mana kiristaanaadhaan ni amana namni jedhe tokko tsooma duukaa bu'oonni tsooman kana sanarratti hundaa'ee tsoomuu dhiisuun isaa rakkoon isaa guddaa tokko sanaadha. Ijoollee duukaa bu'ootaa jedhame. Inni lammaffaa kan amma adda isa godhu maalidha? Qulqulluun Sinodoos ummati bo'eera. Ummanni hiriiraan dhufeera. Biyya kanarratti rakkoon mul'achaa jira. Mana kiristaanaa irratti rakkoon dhufaa jira. Qulqulluun Sinodoos maaliif callisee murtii tokko nu haa kennu jedhee kan dhufe ummataadha. Karaa adda addaadhaan. Murtii dhufe kana immoo qulqulluun Sinodoos fudhatee maal labse? Tsoomii labse. Kanaan ala waan bira kan godhu hin jiru. Kadhannaa labse. Kadhannaaf tsoomii labsame kana akkuma argaa jirru namni tokko dhagahee namoonni kalee tsooman yoo dhuunfaadhaan akkasuma deemtee barbaadde malee akkuma agartu yeroo akkas addaadhaan labsamu sirriitti beekamee manni nyaata cufamee manni dhugaatii cufamee ummanni walitti dhufee kadhannaadhaan sirna qiddaaseedhaaf sirna kadhannaadhaan gaggeessuutti sarara eegama ture. Garuu tsoomiin labsamuun isaas waan dhagahameen fakkaatu lammaffaa namoonni Sinodoosiin maalidha kan jedhu kana sirriitti waan beekan natti hin fakkaate. Maaliif sitti fakkaata? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhuma gubbatti yeroo tokko yeroo barsiisu Wangeelaa Maatiyos boqonnaa 18 gubbatti namni tokko yoo mana kiristaanaa hin dhageenye akka nama hin amannetti lakkaa'aa dhiisaa jedhe. Oo mana kiristaanaa hin dhageenye. Mana kiristaanaa dhaga'uu isaa maaliin beekama? Dogmaaf qannoona mana kiristaanaa yoo kabajeedha. Tsoomuun dogmadha. Labsiin immoo qannoonadha. Qannoona cabsite jechuudha. Yoo qannoona cabsite akka miseensa akka nama amane tokkotti lakkaa'amtu jechuudha. Mana kiristaanaa dhaga'uutti hin jirtu. Kanaaf fo'amaa taata jechuudha. Fo'amaa taata. Murtii Sinodoos kan dabarse dhaamsa Sinodoos yoo fudhanne ati moonaa dallaa kanaadhaan ala jirta jechuudha. Tokkummaadha miti mana kiristaanaa wajjin tokkummaadha. Tokkummaa sana keessa of fo'aa jirta jechuudha. Tokkummaa sana hundumti akkuma qulqulluun Sinodoos dabarse sana yeroo tokkotti fudhattee hojii irratti ooluun dirqama kan keessa. Yoo sana fudhattee hojii irratti hin oolchine ati ofumaan of fo'uu jirta mana kiristaanaa keessa. Kanaafuu rakkoon inni guddaa kan qulqulluun Sinodoos dabarse tokkoffaa Sinodoos maldha kan jedhu beekuu dhabuurraadha. Lammaffaa namni yeroo muraasadhaan as garadha seera mana kiristaanaa irraa fagaachaa deemaa jira. Tsoomiin hin barbaachisamu hin barbaachisamu gaafii gaafata baram. Wagarte tsoomiin barbaachisummaa dhabuu tsoomii qofaa miti. Bultii itti seenuuf guyyaatti ba'u irrattis wal gaafata. Namni tsoomu hin jiru bara.
Amma sala qulqulluu Sinodoos xoomiin kun hardhaan achi hin barbaachisu jedhe namni hiriiraa ba'u baay'eedha. Garuu hin tsoomu namni. Tsoomnichi akka jiraatu barbaada garuu hin tsoomu. Maal jedhama yeroo tokko namoonni lama mana nyaataa keessa ta'anii taphatu jedhama. Hordoftoonni amantaa jechuudha. Yeruma tsoomii kanaadha. Tsoomummaa duukaa boota kana. Tokkichi oduu sobaa qabatee dhufe. Tsoomiin lakkoofsni tsoomii gadi bu'uufi. Labsiiwwan keessa tokko gadi bu'uufi. Tsoomni kami kuna tsoomni duukaa boota kuni Sinodoosiin balleessuufiidha jedhame. Haquuf baqa ga'eera. Manuma nyaatatti manni foonii keessattidha. Mana foonii keessatti. Sunichummaa foonichi kutachaa nyaachaa mee gadi haa buusanu wal garraa jedha. Akka gadi bu'uun barbaadu. Garuun tsoomu. Garuun tsoomu. Maalidha kun kan agarsiisu sitti fakkaata. Namoonni keenya hafuuraadhaan odoo hin ta'in fedhii fooniidhaan durfamaa jiru jechuudha. Hafuura qulqulluudhaan miti kan durfamaa jiran. Fedhii fooniidhaan. Kanaaf namni tokko odoo hin tsoomin manni kiristaanaa gubatee mana kiristaanaa irratti rakkoon dhufee yoo qulqulluu Sinodoos hin dhageenye ati bataskaana dhagaa'uu hin jedhu waa'ee bataskaana dubbachuuf hamilee hin qabdu jechuudha gabaabumaan kanaadha. Guddaa galatooma Magaabee Sannat egaati dhimmoonni kun akkasitti deemanii eessaan nu ga'u kan jedhu egaati yaada keessatti deebinee maaliin qulqulluun Sinodoosiin kan jedhu egaati gubbaa qulqulluu Sinodoosii jechuun hafuura qulqulluudhaan kan hoogganamudha isa ol waaqa hafuura qulqulluutu kana hundumaati kan hoogganudha jennee kana olumtuun jiru biyya lafaa irratti aangoo kana kabajuudhaaf jenna jechuudha. Haa ta'u malee mee gara uummatachaatti adeemnuuti egaa komiiwwan baay'ee kaasu gara qulqulluu Sinodoosiidha jedhanii kutaa lallabaarraa gandootarraa mana kiristaana gandaarraa ka'anii walitti qabamanii dhufanii balbala qulqulluu Sinodoosii fuulduratti yeroo walga'iin qulqulluun guutummaa Sinodoosii kabaju dhufanii yaadota adda addaa geessisu komii adda addaa dhageessisu qulqulluun Sinodoosiin kana murteessinee iyya keenyan dhageenye manni kiristaanaa gubachaa jirti manni buqqaa jira jedhamee wanta baay'een yeroo ka'u nageenya. Darbee hamma Phaaphaasii kana nurraa kaasaa jedhamuttis torbee darbee waan kaasee hin yaadanna waan ta'eef. Hamma kana ta'ee qulqulluu Sinodoosii egaa hamma kana itti abdatanii yaada keessaniiti kan dhufan ta'eeti. Egaa akkas ta'ee rakkoo keessan qabanneerra ajandaa taasisnees fudhanneerra. Yaadicha kanarratti mari'anneerra hafuura qulqulluudhaanii abboomamnee nuuf hafuura qulqulluun jedhama miti jedhanii murteessanii kana raawwadhaa baroota darban abbootiin darban seenota isaanii kan jijjiirame badiirraa kan oolan soomaaf kadhannaadhaaniiti kana hojiirra oolchaa jedhamee qulqulluun Sinodoosii guduunfasaa kanaan raawwate. Kanaaf gaaffii gaafachuun uummataa fi deebii qulqulluu Sinodoos irraa laatame wal bira qabsiisnee gaafa madaallu gaafachuu fi deebii fudhachuu irratti wantoonni waliin agarre jechuudha. Kanaaf maalinni gaafataa fi deebiin gaafa walitti dhufu wal argachuu dhabuun kun irra deebinii ammas yaada gaafii tokko farratti kaase kan haa cimsinuuti. Hojiirra oolchuu kana gubbaarratti maalinni waliin arganne rakkoo wal argachuu dhiisuusaa mee caalatti ammas gaafii jalqabaa sana haa cimsinu. Sirriidha. Namni tokko kiristaanaa ta'ee mirgi isaa maalidha? Itti gaafatamummaan isaas maalidha kan jedhu gargar baasee beekuu qaba. Dhugumaadha. Akkuma kanaan duras kaasne rakkoon hoo jiraate ummanni sadarkaa isaa eegee alaa seera qabeessadhaan amma qulqulluu Sinodoos gaafii isaa dhiyeessuun mirgaadha. Kan Sinodoos murteessee immoo hojiirra oolchuun dirqama isaati. Amma ummanni kan gargar baasee beekuu qaba. Ummanni akkuma reefuu kaaste qulqulluun Sinodoos hafuura qulqulluudhaan durfama. Nuuf hafuurri qulqulluu kana murteessaniiraa jedhu. Murtiin nun barbaannu immoo akka hiriiraa baanu. Akka tarkaanfii kana fudhadhaa kan jedhu sun murtii qulqulluu Sinodoos irraa kan gosa kana eeguun barbaachisaa miti. Namni qulqulluu Sinodoos irraa maal eega kan jedhu kan hafuura qulqulluudhaan murtaa'u eeguu qaba. Waa'ee hafuura qulqulluudhaan murtaa'e immoo hojiirra oolchuun uummatarra akkuma reefuu kaaste gaafiiwwan baay'ee manni kiristaanaa kana nu hojjenne qulqulluun Sinodoos kana nu hojjenne qulqulluun Sinodoos asin baane asin galle gaafii akkuma itti mormii adda addaatu dhufa. Murtiiwwan qulqulluu Sinodoos akka seera mana kiristaanaatti jechuudha. Qannoona ta'ee ta'a bara murtiin qulqulluu Sinodoos akka qannoona ta'ee ta'a. Kun haa ta'u jennaan bakka kana qannoona sanaadhaaf bitamuun immoo amantaa nama amanu tokko irratti kan eegamudha. Ni gaafatta gaafii kan kee qabattee dhufta gaafii kan kee qabattee dhufte sana immoo hojiirra yoo qulqulluun Sinodoos oolchu gaafii suniidhaaf deebiin naa kenname kanadha jettee akkuma hiriira baatee dhufte akkuma sitti dhagaame dhufte sun murtii isaas fudhattee hojiirra oolchuun dirqama kan kee ta'uu qaba. Amma kan ta'aa jiru maal sitti fakkaata? Namni kan ofiif dhagahuu barbaaduuf kan dubbachuu barbaadu malee murtii mana kiristaanaa dhagahuun barbaadu.
akkas godha kan jedhu qulqulluu sinodoos irra kan eegamu yeroo tokko waa'ee hundumaa balleesseera akkas godha hiriira ba'a balbal cufaa akkas eegu qulqulluu sinodoos irra kan ergachuu qabdu garuu kadhannaa labsuun kun lafumaa ka'ee labsu qulqulluun sinodoos akka biyyatti kadhannaan yeroo labsamu wayi jira jechuudha manni yoo abbootiin keenya kana jedhan kana fudhachuu qabna yoo akka biyyatti xoomii labsan abbootiin keenya yoo kana jedhan kana fudhachuu qabna jedhee ummanni dafee hojii irratti oolchuu qaba. Kana dabar ummanni keenya yeroo ammaa jiru understandingiin beekumsi karaa mana kiristaanaa irra jiru adda ta'e kanaaf maaliif itti fakkaata? Waa'ee qulqulluu sinodoos murteessu hin dhaga'u. Gurraa isaaf kanaafis hin kennu. Kitaaba qulqulluu irratti waa'ee barreeffame tokkoof wangeela lallabame tokko irratti waa'ee kaka'u irratti ummanni keenya adda kan dhufu maaliif itti fakkaata? Maal jetti waa'ee manni kiristaanaa waa'ee kanaa? Waa'ee baay'eetti manni qulqulluu sinodoos kan dura murteesseera. Amma akka gaafii ta'e kan ka'u qurxummiin hin nyaatamu itti murteessee darbeera hin dhaga'u garuu waggaan dhufu hunduma qurxummiin hin nyaatama jedhee si gaafata. Murtii sinodoos irra dhaga'ee guyyaa kana abbootiin keenya barumsaa kanarratti gaafiin adda ka'ee murtii kana dabarsaniira. Tsoomiin raajotaa yookaan tsoomiin gannaa yoom gala jedhee waggaadhaan si gaafata. 15tti galama 16 akkatti gala sin jedhe murtee darbeera. Bara Yohaannisitti 28tti hiikama tsoomiin yoo jedhu waggaan dhufu hunduma kun murtiiwwan murtaa'e hin dhaga'u. Barana sitti hin taamiti waggaa dhufu hin gaafata. Kun maal sitti fakkaata? Namni kan ofii barbaadu dubbata malee kan qulqulluu sinodoos murteesse sana fudhatee hojii irratti hin oolchine. Sana fudhattee hojii irratti hin oolchine immoo ati dirqama sii kenname kan manni kiristaanaa dirqama sii kennite hojii irratti oolchuutti hin jirtu jechuudha. Dirqama mana kiristaanaa irratti hojiitti oolchuun dhiisu immoo cubbuudha. Si gaafachiisa. Kadhannaa sinodoos labsee tsoomii sinodoos labsee akka mana hordofa mana kiristaanaa tokkotti yoo sana hin raawwanne ati sanaadhaaf tsoomii biraa tsoomuun dirqama sitti ta'a jechuudha. Abbaa gaabbiitti himachuu qabda jechuudha. Yeroo kana sinodoosiin kana labsee hin tsoomne yeroo kana sinodoosiin kadhannaa kana godhee hin tsoomne kanaafuu kan ta'aa jiru maalidha hojjennee gabaabumaan laallu ummanni of malee mana kiristaanaa dhaga'uutti hin jiru. Fedhii ofii malee fedhii mana kiristaanaa dhaga'uutti hin jiru. Fedhii mana kiristaanaa dhaga'uu dhabuun immoo rakkoo maal qabatee dhufa? Boori qoqqoodamuu, boori yaada adda addaa deemu, boori karaa adda addaa irraa akka deemu ummanni gargar ba'ee tokko kun sirriidha. Kun sirrii miti akka jedhu kan isa gochisiisu maalidha? Qulqulluu sinodoos waa'ee murteessu kana hundumarratti walii galuu dhabuudha. Kun mana kiristaanaa Ortoodooksii Itoophiyaa rakkoon ammaa guddaan inni isa qunname yoo argite murtii sinodoos gaafadhume abba feeti. As 4 kiiloo darbeen dhageettu. Batas kan achi fagoo jirtu murtiin sinodoos barreeffamee waggaa waggaatti yoo xiqqaate murtiiwwan lamaan waggaa keessatti murtaa'u. Haala addaadhaan kan murtaa'u soo jiraate waggaa waggaatti akka buleetitti qophaa'ee ummanni qabatee deemuu qaba. Dubbisuu qaba. Sinodoos maal jedhe waa'ee kana gubbatti? Sinodoos waa'ee kana gubbatti maal murteesse? Kana beekuu qaba ummanni. Kana ummanni beekuu kan isa dhowwee maalidha? Ofuma isaatti hin barbaadu dhaga'uu kana. Yaada kan qabattee dhufta namni amma jiru yaaduma isaa sii kennee deema. Yeroo tokkodhaaf onniidhaan ka'a. Onnee qabatee ka'a. Yeroo biraa deebisee hin jiru sunam. Gaafii kaleessa gaafate hin gaafatu. Maaliif? Maal akka murteessi hin dhageenye gaafichas kan gaafate fedhii waa'ee ta'e irratti hundaa'ee dhufe malee yookaan namatti sakaasee dhufe malee dhuguma sanadhaaf eeguu qaba bara. Maal murteesse sinodoosiin? Gaafii amma galee kanaaf maal kadhannaa murteesse? Fudhattare. Kadhannaa murteesse, tsoomii murteesse, hin fudhattare. Kana hundumaa dhiisee namni tokko boorilleen dhufa. Amma sinodoosii caamsa kanarra darbee sinodoosii amma dhufu onkololeessa gubbatti dhufus ammas namoonni kan amma murtee kana hin dhaga'an ammallees gaafii qabatan dhufan. Kaleessa sinodoosiin kana murteesseera bara. Sinodoosiin kana murteesseera bara jedhame namni kan sinodoosiin murteesse ati gaafii tokko qabattee dhufte murtii sanaadhaaf kan kenname dubbii kenna irratti sinodoosiin rakkoon bakka kana jira jedhee tsoomii yeroo labsu hundumattuudha. Hundumattuu tokko waan taateef rakkini yeroo jiru hundumaadha. Akka addunyaatti kan fudhatu. Akka addunyaatti fudhachuu kan malee nu gaafiin kaasne nu rakkoo hin qabnu nu bira nagaadha wanni akkasii nu keessa hin jiru kan jedhamu hin jiru. Yoo akkasii immoo guutummaa sinodoosii keessaa ba'eera jechuudha. Ba'eera inni lammaffaa tokkuma mana kiristaanaas shakkaa jira jechuudha. Kana ofii qofatti fudhachaa jira jechuudha. Kanaafuu gaafii akka gaafatamu gaafiin akkamiin gaafatamuu qaba kan jedhu kanaan dura kaasneera. Gaafiin haa ka'u deebii sinodoosiin kenne garuu maal jedhee kanaan duras kaasneera. Abbootiin keenya murtii tokko murteessu.
kanaan dura sii kaaseera siidaa abbaa keenyaa Abune Phaawulos hadiigamu jedhameera. Namoonni eegi hadiigamu jedhame sammuu kan kee keessattis diiguu qabda duraan dursitee siidaan sun bakka sana hin jiru jechuu qabda. Humnaadhaan ala akkuma reefu jette namni tokko tsoomuu dadhabuudhaan rakkina adda addaadhaan humnaadhaan haa ta'u garuu Sinoodosii kan murteesse sammuudhaan tsoomuu qabda. Kun murtii abbootii kooti kana gochuu dadhabuu kootiin isatti dhagahamuu qaba. Isatti dhagahamuu yoo tsoomuu dadhabe jechuudha. Ka dhibi dhiisi tsoomuu dadhabe murtii abbootii koo hojiirra oolchuu dadhabe jedhee saanaa sammuu isaa fudhachuu qaba. Ergaan Sinoodosiin dabarsu mana kiristaanaa mana lubummaa olii galee akka haga maatii tokkotti seenee sadarkaa maatiitti itti mari'amuu abbootiin keenya kana jedhaniira. Egaa kiristaanummaan isa ilaallata waan ta'eef jechuudha. Haala malee wanta yeroo koronaan dhufe waa'ee sodaattee fi kan dhageeffate jechuudha. Namni dhukkubicha baqate malee qulqulluu Sinoodosii miti kan dhagaye jechuudha. Kana dabala. Yoo dhukkuba koronaa baqattee waaqa kadhatte malee waa'een Sinoodosiin kadhannaa labseefi miti. Kan ta'uu qabu dhukkubni jiraate jiraachuu baate nagaan jiraate jiraachuu baate qulqulluun Sinoodos bultii sadeen kanaadhaaf akkas godha jedhe namni ortodoksii ta'e hundumaan wotsoomi ta'e kan waggaa torbaadhaan jalqabee jiru hundumaa sana raawwachuu qabu. Yoo hin ta'in tokkummaa mana kiristaanaa keessa hin jiru jechuudha namni sun. Namni sun mana kiristaanaa keessa odoo hin ta'in kan jiru qofaasaa jira alatti ba'ee jira jechuudha. Kanaafuu gaafii namoonni gaafii qabatanii dhufan akkuma gaafii qabatanii labsanii bakka adda addaa dhufan murtii Sinoodosis deebisanii akkasuma labsuu qabu. Ofii warraas raawwatanii uummataafis labsuu qabu kan jedhudha yaadnan qabu. Guddaa siin galateeffannaa mee akkuma gaafiitti kanuma wal qabsiisnee kanan kaasuu barbaadu ajaja darbee fudhachuu dhiisuun caalatti immoo soomiin reefus kaasaa turre asirra dhaabbanna waan ta'eef jechuudha. Sooma gosa torba labsiidhaan jennee soomota gurguddaa kaasne keessaati lakkoofsan torbadha. Waggaa torbaatti eegalee akkuma amma kaasaa turtanii daa'ima waggaa torbaarraa eegalee yoo fayyaan rakkoon fayyaa jiraate isayyuu abbaa gaabbisa wajjin mari'atee jenna. Dabalataan immoo qulqulluun Sinoodosii labsii kana immoo cimsee kana tsoomaa itti dabalaa caalaa kan tsoomtan caalaa sa'aatii dabaltanii ta'uu danda'a. Sagadatti dabalamu ta'uu danda'a. Arjummaa sana caalaa yookaan immoo kan laatan ta'uu danda'a. Kanarraatii wal qabatee dhimma kana dhaga'uu dhiisuun amantootaa hojiirra oolchuu dhiisuun abboommiidhaan kan ka'ame manni kiristaana tokkittidha jenneerra. Murtiin darbu kun immoo murtii isaa dhumaati jenneerra. Hojiirra oolchuu dhiisuun kiristaanotaa miseensa kiristaanummaa keessatti isaan lakkoofsuu hin danda'a. Adda naman baasu. Kiristaana ortodoksii jechuurraati nama nambisu ortodoksii tawaahidoo jedhamee waamamuurraati nama hin hambisu hojiin akkasii raawwachuu maaliif barumsa ishee qannoonaa ishee sirna ishee tufiitii ishee yoo eeguu baate kiristaana jechisiisee waamsisuun hin danda'a. Miseensummaa kiristaanummaa ortodoksii keessa kan baasu miti ajaja dhiisuun. Kun homa shakkiin qabu namni tokko mana kiristaanaa akkuma reefuu keessa dhaga'uu dhiisee mana kiristaanaa lakka'ii dhiisii jedha bara. Jira jechuu danda'a namni sana. Namni sana ani ofiidhaan mana kiristaanaa keessa jira jechuu danda'a. Garuu kitaabni qulqulluu maal hin jedha namni tokko yoo mana kiristaanaa dhaga'uu dhiisee akka nama hin amannetti akka nama hin cuuphamnetti lakka'ii dhiisii jedha. Mana kiristaanaa keenya sirna qiddaasee gubbatti gidduu qiddaasee gubbatti tsaa'uun kiristaanaa jedha. Daaqontichi namoonni kiristaanota guutuu hin taanee ba'aa jedha. Maalidhaan kiristaanummaa guutuu dhabuu jechuun hirmaannaa iccitii mana kiristaanaa gubbatti foon isaa nyaachuudhaaf dhiiga isaa dhuguudhaaf hin dhaqqabne jechuudha namoonni kun. Namni tokko foon isaa nyaachuudhaaf dhiiga isaa dhuguu irratti yoo dhaqqabeedha kiristaana guutuu jedhamee kan waamamu. Kiristaana guutuu jedhamanii cuuphaadhaan kan cuuphaman meeruudhaan kan dibaman foon isaa kan nyaatan dhiiga isaa kan dhugan iccitii sanarratti kan namoonni hirmaatan tokkuma mana kiristaanaa keessaa jiru jechuudha. Tokkummaa mana kiristaanaa keessa hoo jiraatte immoo seeraaf sirna mana kiristaanaa kabajuun dirqamaadha. Kiristaanaa guutummaa kana keessatti garuu dhabuu dandeetta kiristaanummaa guutuu kana. Yoom dhabda kiristaanummaa guutuu kana yeroo adabbamtee mana kiristaanaa keessaa baatu fo'amtu yeroo sana hin dhabda jechuudha. Inni lammaffaa ofumaadhaan of baasta jechuudha. Karaa lamaadhaan dhabda. Inni tokkoffaa in adabamta karaa adabbiidhaan dhabda. Inni lammaffaa jira jettee of eegda garuu ati hin jirtu achi keessa. Yoo achi keessa akkamiin of baasta hojjette seeraaf sirna mana kiristaanaa eeguu dadhabde ofumaadhaan baateera jechuudha. Ati murtii Sinoodosiin murteessu namni tokko mee kiristaanaa hidhi fudhadhu tsoomii torbaan hin tsoomu mana kiristaanaa hin deemu bultii 40 yookaan bultii 80 cuuphameera namni kun tsoomii torbaan hin tsoomu murtii Sinoodos hin dhaga'u mana kiristaanaa hin dhufu
sirna mana kiristaanaaf seera mana kiristaanaa irratti hin hirmaatu. Tokkuma mana kiristaanaadhaan ofumaadhaan baay'eera jechuudha kun namni kun. Maqaadhaan qofa jira jechuudha. Maqaadhaan. Maqaan sun garuu maqaan hojjennu. Maqaadhaan jiraattee immoo fayyuu hin dandeettu. Maqaa qabda garuu duuteettaa isa jedhu. Sanaadha bakka sanaadha. Akkuma gooftaan jedhe tokko du'ee abbaa koo deemee awwaalannaan dhiise kan du'an kunis du'eera kan awwaalanis du'aniiru. Du'oonni du'oota isaanii awwaalanu. Awwaalanu. Kaanis reenfadha kurrees reenfadha jechuudha. Oduma deemtu oduma dubbattu oduma nyaattu oduma dhuddu yoo mana kiristaanaa keessa ala jiraatte ati duuteera jechuudha. Kanaafuu inni guddaa kan beekamuu qabu hordoftoonni amantaa kanaa sirriitti kan beekuu qaban murtii Sinodoos hojii irratti oolchuu dhiisuun tokkummaa mana kiristaanummaa alaadha. Akkuma reefuu jedhe hoolummaa karaa re'ummatti jijjiiramuudha. Holiyyee koo eegi jedheen. Holiyyee koo tiksi jedheen. Holiyyeen immoo ajajaa fi jecha gorsa dhaamsa tissee ofii dhagahuu qabdi. Kanaafuu ajajaaf dhaamsaaf gorsa tiksee hin dhageenye hoolummaa karraatti ba'aa jirta jechuudha. Kanaafuu ofumaan of foota jechuudha amma. Ni fo'ama namni tokko yoo seera mana kiristaanaaf sirna mana kiristaanaa kabajee hojiirra oolchuu dhiise ofumaadhaan of fo'aa jira jechuudha. Amanuu isaa maaliin ibsa? Namni tokko amantaa keessa jiru jedha amanuudhaaf amanamuudha. Amanamuu jechuun immoo inni tokkoffaa hojii dhuunfaadhaan hojjettuun ala seeraaf sirna mana kiristaanaa kabajuun dirqamaadha. Dhugaadha isaan mul'ata Isaan mul'ata suniidhaan mul'ata namni tokko amma tsoomiin tsoomu. Tsoomiin tsoomu abbaan gaabbii bakka kanatti gahee guddaa taphachuu qaba. Boodatti dhufna waan ta'eef jechuudha. Waa'ee kanuma fuluma kanatti itti dhufna sanarratti. Namni tokko yeroo hundumaa abbaa gaabbii biraa dhufe an tsoomu jedhee adabbii kennaaf adabbii suni tsoomidha. Sunis sun tsoomu jechuudha namni kun. Namni kun abbaa gaabbii sobaa jira jechuudha. Tsooma torbaan hoo hin tsoomne abbaan gaabbii yeroo adabbii kennuuf adabbiin inni guddaa tokko tsoomidha. Tsoomidha dhugaadha. Torbaan hoo hin tsoomne namni kun adabbii akkamiin tsoomare? Kanaadhaan abbaa gaabbiifis rakkoo kan ta'an namoota gosa kanaati. Kanaafuu ofiidhaan of fo'ummaan ni jira jechuudha. Yoo murtii Sinodoos hin kabajne yoo mana kiristaanaa dhagahuu dhiiste ofiidhaan of fo'uu jirta jechuudha. Gabaabummaadhaan namni tokko ofiidhaan of fo'uu adabbiidhaan fo'amuuf ofiidhaan fo'uteennaan deebitee tokkuma mana kiristaanaa gaabbiidhaan seentee kan kaleessaan kabajnes kaardha kabajde adabbii siin kennamu kan kaleessa dhiiste sunis fudhattee itti fufuu qabda malee ofiidhaan of footee deemte dhuma gubbatti tokkuma mana kiristaanaadhaan ala jira jechuudha. Namni tokkummaa mana kiristaanaadhaan ala jira immoo mootummaa waaqayyoonis alumaa jira jechuudha. Kanaafuu gantuudha jedhamuudha lakkaa'amaa jechuudha walumaa galatti. Guutumaa guututti. Kanaaf ofiisaadha ofii of balleesseera waan ta'eef. Balleesseera namni kun. Namni kun ofumaan of balleesseera. Yeroo barbaadamu hin jiru bara. Tsoomii bira hin jiru. Abbaa gaabbii bira hin jiru. Mana kiristaanaa keessa hin jiru. Murtii Sinodoos bira hin jiru. Kanaafuu guutumaa guututti keessumatti murtii Sinodoos itti dhufna boodatti dhagahee dhiise moo kan jedhu itti dhufe eenyudha dhageessisuu kan qabu. Yoo dhagahee hojiirra oolame gaafatamaadha. Itti gaafatama. Kanaafuu ofumaadhaan of balleesse jechuudha. Isaan keessa immoo namoonni muraasni immoo jiran sooma kana dabalatanii kan sooman jiranii dhuunfaadhaanis kan sooman jiranii biyyaafis jedhanii dhokatanii immoo kan sooman jiran. Sababa namoota hin soomneen manni kiristaanaa maqaa keessaniitiin fi maqaa waaqayyoo warroota amanneen siniin arrabsama kan jedhamu jira. Kana gubbaarratti amantoonni hojii kana hojjetan yookaan immoo gaarummaa hojjetan sirna qulqulluu Sinodoosiin yookaan immoo abboomiin dabarsee murteessee hojiirra kan oolchan kuni hoo dhimmoota kana deebisuu irratti gaheen qaban hin jiru laata kan jedhu keessatti maaliin ilaallu akkamitti ilaalcha akkamiitiin ilaallu kana? Gaafii gaariidha. Maal sitti fakkaate? Yeroo hundumaa waaqayyoon nama tokkootiif jedhee dhiifama namaa gochuu danda'a. Sodomiif Gomoraan yeroo baddu Abrahaam kan gaafatame kanaadha. Qulqulloota meeqa qabda? 50 jiraatan 40 jecha gadi bu'eera. Hojiin Sinodoos qulqulluun Sinodoos labsu akka mana kiristaanaatti fudhatte kan kabajuu hojiirra oolchisuu qabu hundumaadha. Kun namoonni dhagahanii raawwatanii kabaja warraadhaaf kabaja mana kiristaanaadhaaf qaban kabaja mana kiristaanaaf jechuun kabaja waaqayyoodhaaf qabanidha kan ibsu. Namni tokko Sinodoos dhagahu jechuun waaqayyoo sodaachuu waaqayyoo jaalachuu isaa mul'isa malee kan biraa miti. Dhugaadha kan qulqulluu hafuura qulqulluu jennee kaasneerra waaqa hafuura qulqulluudha kan dursu dhaamsa hafuurri qulqulluu dabarse dhagahuudha jechuudha. Namni tokko abbootiin keenya kanaadha. Waaqayyoon abbootii keenya irra bulee kakuu isa duraa keessatti abbootii irra bulee kakuu isa duraa ammas raajii irra bulee duukaa bootaa irra bulee dubbachaa dhufe malee waaqayyoon qaamadhaan dhufeen kan barsiiseen ala waaqayyoon kan dubbatu qulqulloota irra buletti. Akka mana kiristaanaatti amma eenyu dhageeffachuu qabna hoo jettee kaaste
maal jedhe sinodoosiin jechuu qaba uummanni. Iyyiin isa xumuraa Isa xumuraa sinodoosiin kana gubbatti maal jedhe. Kanaaf sinodoos jechuun tokkummaa abbootii phaaphaasota keenna kan hafuura qulqulluudhaan durfamu kana beekuu qaba uummanni. Kanarraa kaastee maal jedhe sinodoos keessa jedhe yoo kan jedhe abbaan ilma ofitti himuu qaba. Maatiin mari'achuu qaba. Sinodoosiin kana jedheera yaa ijoollee kanaan booda amma kun xoomii irratti labsame maaliif sitti fakkaate ammana gadi buunee akka dhufnedha kan arginu barsiisa. Gadi bu'aa dhufnee jechuudha. Amma xoomiin kun uummanni waan raanfateef mee xoomuma duukaa boota kana haa xoomuu jedhan. Isumaan illee tos dayeeffatee sababeeffatee. Kana jechuun uummata ammana kunuunsuu jiru abbootiin. Kan biraa amma xoomiin duukaa boota hiikamee torbaan tokko xoomana namni tokko hin xoomu. Mee kan duraan dursine labsine sana mee xiyyeeffannatti kennine uummanni keenya kan sunis isa xoomu jedha. Sunis xuuma. Lama dabaram kan duraan dursamee ajajamee jira. Amma immoo mee sun immoo baraan akka addatti hundumti keessan xooma jedhan sunis hin fudhanne. Kanaafuu namoonni kabajanii hojjetan warraaf jedhee Waaqayyo waan hojjetu jira. Kana beekna. Waaqayyoon namoota qulqulluu sinodoos namoota isa sodaatanii isa jaalatanii hojjetaniif kan gaafii gaafanne sana nagaaf tokkummaaf jaalalaaf nagaa biyyaadhaaf kadhannaan nama tokkos gaa'uu danda'a bara. Sun Waaqayyoon ni godha. Garuu maalidha kan Nehemiyaa maal jedhe Nehemiyaadhaan maal jedhe namoota ummata koottaa Yerusaalem jaarraa jedhee warra waameenna namoonni kan Yerusaalem hin jaarru akkas hin goonu jedhan. Yerusaalem ni ijaaramti jedhe. Isaan garuu warri hin jaarre eebba Yerusaalem irraa argattan hin argattan. Qoodan qabdan achi keessatti. Amma qooda tokkummaa dhabuudha. Namoota raawwanneef malee namoonni raawwatan warraaf jedhee Waaqayyoon waan godhu ni jira. Seenaa Asteer keessattis kanumaa kanumaadha. Seenaa Asteer soo kaastu ishiin uummata sanaadhaaf nama tokkodha kan geette. Manni garuu tsoomaa Mordokiyoosin Asteriin seenti tsoomaa manni dhaga'ee tsooma. Amma biyya keenya keessa maal sitti fakkaate? Odoo sinodoosiin maaliif gaafachuu qabda? Nagaan boora'aa jira. Namni tokko irratti ka'aa jira. Jaalalli badaa jira. Abbootiin keenya maaliif tsoomiin hin labsine jechuu qabna malee sala kan jedhamu qabe akkana malee abbootiin deddeebi'aa tsoomaa kadhannaa amma yeroo gabaabaa kana keessatti yeroo baay'eedha kadhannaaf tsoomiin kan labsamaa jiru. Yoo xiqqaate marsaa 3-4 ta'a. Jiru garuu hojii irratti hin argitu. Namni ammas akkuma haaraa waa'ee sinodoos dubbatu dhaga'utti hin jiru. Kanaafuu kan dhagahan hojiirra oolchan manni kiristaanaa nama akka qabdu ittiin beenna. Suniin ala immoo dhagaanii kan hojiirra hin oolchine tokkuma mana kiristaanaa irratti fagaachaa deema. Maqaa isaaniitiinis manni kiristaanaa barama dhufa. Ortoodooksii dhabaran. Amma nan yaadadha waggaa tokkoon dura tsoomiin raajotaa yookaan tsoomiin ganna yeroo seenu ni dhufa assessment akkasuma mani foonii maalidha nama maqattu tsooma kan jedhu cheeggodha jedhamee diskees godhee jira akka lallabaa wangeelatti namoonni 3-4 tokko cheeggodhan lakkoofsadhaan namni foon nyaatu hin dabalatee jedhama. Hin dabalate caalumatti jedhe mana foonii bebeekamaa keessatti jechuudha. Namni foon nyaatu lakkoofsi isa dabalee argame yeroo tsoomiin galu jechuudha. Kun jechuun tsoomonni labsamanii hundumaa dagatamanii dhufaniiru. Dhuguma rakkoon amma biyya irratti dhufu rakkoon maatii rakkoon dhuunfarratti dhufu maaliidhaan hojjette ilaaltu seeraaf sirna mana kiristaanaa digachuunis bu'uura rakkoo sunis akka ta'e ni beekuu qaba. Maddi balaa dhufu kana rakkoo nuti sirna mana kiristaanaa eeguu dadhabuu keenya irratti kan maddi jechuudha. Akkuma kiristaanaatti fudhadhu akka ortoodooksiitti fudhadhu maal jenna raajotaaf duukaa bu'oota bu'uura raajotaaf duukaa bu'oota irratti hundeeffamneera jetta. Raajoonni tsooma turan har'a tsoomii raajotaanaaf dhiisneera nun. Duukaa bu'oonni hojii hafuura qulqulluu fudhatanii hojii warraa tsoomiidhaan jala qaban. Nuuni hojii keenya tsoomiidhaan jala qabuu qabna jennee dhiisneera tsoomii. Duukaa bu'ootaas dhiisne kan raajotaas dhiisne duubatti dhufte kan bira dhiisi. Torbeetti yeroo 2 kan tsoofamu tsoomii fayyina kan jedhame dhiifameera. Kunis amma cheek gochuu dandeetta. Need assessment jechuu dandeetta. Namoonni mani foonii hacuufamu malee manuma foonii keessa seenee kan kalee bulee jira jedhee nyaata. Kun of sobuu jira bara of sobaadha kun. Waaqayyoon sobdu maaliif sitti bakkaata kana dhiisaa deemte Waaqayyoon seeraadhaaf sirna tikseedha. Waaqayyoon tiksee kennadha. Abbootii kana kan bakka buuse isaadha. Waaqayyoon abbootii kana. Ija Waaqayyootti hin jenne miti lubootaani. Kan warri jedhan dhaga'uu dhiistee dhufte Waaqayyoo dhaga'uu dhiisteera jechuudha. Yeroo kana rakkinni dhufeera balaan dhufeera rakkoon kun nu qunnaameera jettee bo'uu hin dandeettu.
Tolee jettanii jamtan eebba nyaattu yoo diddan seeffan siin nyaata kan jedhu. kan jedhe sana. Kanaafuu namni hin kabaajne hardhas hin galgaloofne hardhas hin fagaanne hardhas uummanni tsoomiin kun jala qabameera. Dammaqee ammas itti fufuu qaba kan jedhudha kan qabu. Sagalee jireenyaa siinaa dhageessu. Egaa manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaan yoo xiqqaate amantootaanii yeroo baay'ee daata yeroo kaasnu baay'inaan kan qabdu isheedha. Miliyoona 60 qabdi 50 qabdi jedhamee dubbatama hir'achaa dhufu jechuudha. Garuu mee amma hojiiwwan raawwatamu kana keessatti murtiiwwan darbu keessatti dogmaaf qannoonaa ishee tuffiitiif seera ishee eeggamuuti wal qabsiisni gaafa laallu namoonni jiran amma argaa jirra. Keessattuu tsoominni immoo hangafadha. Rakkoon yeroo dhufu raajii Yu'eel irratti yaadannaa sooma labsaa boo'ichaan koottaa uffata keessaa miti laphee keessan tarsaasaa jedhamee dubbatameera. Kun hundumtuu tsoomaan dhufe. Uummanni Nannawwee ofii isaatii ka'ee sooma ofirratti labseera. Kana hundumaa ta'ee otoo jiru uummata kana qabna jechuun hojiidhaan kan raawwatuun ala yoo ta'e faayidaan qabu. Kanaaf abbootiin keessattuu abbootiin phaaphaasonni hangafoonni phaaphaasotaa uummata kana gubbaarratti amantoota jedhamanii daataadhaan qabamanii lakkoofsa keessatti lakkaawwamanii isa murteeffame hojiirra hin hojjenne hojiirra hin oolchine kanarratti maal gochuu qabu? Tokkoffaa maqaan abbootii kabajamootaa maqaan qulqulluu Sinodoosii darbee maqaan mana kiristaanaa maqaan waaqayyoo sababa keenyaatiin arrabsamee namoonni baay'een amantaa keessa hin jirre silaati akka seeratti kan ala jiran fiduudha ture miti kaayyoon keenya jechuudha. Addunyaan hundumtuu waaqayyoon akka beekee cuuphamee fayyuudha. Nuti kan keessa jiru hamma kana kan hin raawwanne hojiirra kan hin oolchine ta'eeti abbootiin kanarratti maal gochuu qabu? Dhimma kutaa lallaba isaaniitti wal qabatee walumaa galatti guutummaa kiristaanotaa dhimma kana raawwanne sirna kana raawwanne abboommii kana eegne irratti maal gochuutu irraa eeggama? Abbootii irraa maaltu eeggama? Ani waa'ee sadiitu raawwatamuu qaba natti fakkaata. Akka kootti inni tokkoffaa murtiin Sinodoos yeroo murtaa'e hundumaa karuma phaaphaasotaa biyya lallabaa warraadhaan hojii gaggeessota amma atibaatti gad bu'ee ummataadhaaf dubbifamuu qaba. Ummataadhaaf namni ortodoksii ta'e hundumaa murtii Sinodoos akka dhaga'u caasaan addas haa ta'u karuma amma jiruudhaan ta'u karaa mana barnoota sanbataatiin ta'uu danda'a ijoollee dargaggootaadhaaf karaa abbaa gaabbiidhaan itti barreeffame abbaan gaabbii murtii Sinodoos sun qabatee maatii isaa ijoollee isaatti kunoo Sinodoosiin caamsaa kana murteesse kana hundumtii keenya haa dhageenyu kan jedhu dabarsuu qaba. Barreeffamaadhaan caala immoo abbaan gaabbii ijoollee ofitti jechuudha. Sinodoosiin amma kana murteesseera. Kuni murtii mana kiristaanaa kennaati. Inni tokkoffaa tsoomii murtaa'eera. Kanaan booda tsoomii kana namni hin tsoomne ijoollee kennaa miti kana beekaa. Namni isaan keessa tsoomuu hin dandeenye jira. Maalidha rakkoon kan kee? Kanaadha. Eeyyamaadhaan. Garuu tsoomii kana tsoomuun dirqamaadhaan kun labsameedha. Kadhannaan labsameera. Sa'aatii kanarraa jala qabee namni ijoolleen kutaatan hundumna karaa mana kiristaanaa koottaa. Kana beeksisuudha inni tokkoffaan. Murtiin Sinodoos akka beekamu. Inni lammaffaa barsiisuudha. Maalidha Sinodoosiin akkuma reefu jenne kana ummanni achi daka jiru waa'ee caasa mana kiristaanaa, waa'ee qulqulluu Sinodoosii, waa'ee biyya lallabaa, eenyu akkamiin akka dhaga'uu qabu, adeemsi maal akka ta'uu qabu. Kun barumsaadhaan sirriitti kennamuu qaba. Keessumatti abbootii kenna phaaphaasotaadhaan. Hundee qabatee maal jechuudha kun maal jechuudha? Namni tokko baramma Sinodoosiin nama tokko asatti fakkaatu jira. Namni Sinodoos jedhamu kun eenyudha kan akkasa jedhe namoonni jedhan jiru. Sinodoosii jechuun maal akka ta'e sirriitti uummanni akka beekan. Keessumatti yeroo walga'iin Sinodoos dhiyaatu torbeen tokko waafu uummata torbaan tokko mulu waa'ee Sinodoos barsiisudha. Amma Sinodoosiin walitti qabamuudhaaf. Amma kunoo bulti kanatti yeroo kana kan walitti qabaman sababni isaa kanaadha. Sinodoos jechuun kanaadha. Murtii ammaa murteessan kan isanitti himna. Murtii sanarratti waan nurraa eegamu jiraane dafnee raawwanna kan jedhu barumsaadhaan sirriitti wanni jechuudha. Kana beeksistee eegee barsiisteen booda namni murtii Sinodoos irraa murtii sanarratti hin raawwanne adabbii akka qabu qulqulluu qabda. Adabbiin jiraachuu qaba. Maaliif sitti fakkaata? Namni tokko bakka hojiitti hojii waan hojjenne hojii isaarraatti mindaan hin kutama. Namni tokko seeraa isaa waan eegne mana murtii deemee seeraadhaan itti gaafatama. Akka hordofaa amantaattis yoo murtii Sinodoos hojii irratti hin oolche manni kiristaanaa adabuu qabdi.
adabbiin sun yoo deddeebi'aa dhufe amma mana kiristaanaa keessaa fo'amutti kan dhaqqabsu godhu ta'uu qaba. Maaliif sitti fakkaata? Jabaachuu qaba tokkummaan mana kiristaanaa. Manni kiristaanaa Ortoodooksii Itoophiyaa akkas hin turre bara. Seenaa ishee keessa kun hin jiru. Amma mana kiristaanota obboleewwanii kan akka Iskindiriyaa kaaste hardha kana bulee shinoodaan hardha barsiisan. Amma lubbuudhaan hin jiran malee kan amma abbootiin amma jiran hardha barsiisan uummata hunduma bira dhaqqaba. Gaafiin tokko ka'edha. Amma kitaaba arginu kan hundumaa bara. Gaafiidhaaf deebiidhaan kitaabadhaan ta'e uummata bira dhaqqaba. Waa'ee tokko gaafatu paatriyaarkichiin deebisu sun uummata hunduma bira dhaqqaba. Kenna garuu kan murtaa'us ajandaa sin dhaga'u manni dhaga'uu qaba ajandaan sinodoosiin kan irratti mari'ata. Yeroo sinodoosiin walitti qabamus kadhannaadhaan sinodoosii yaaduu qaba uummanni. Abbootii kennaa waa'ee gaarii garsiisi yaa Waaqayyo jedhanii. Sinodoos walitti qabe namni kan dhufu hiriira qabatee rakkoo qabatee malee sinodoosii jajjabeessuudhaaf hin dhufu. Rakkoo qabatee dhufu kun akkas ta'uudhaaf balleessuudhaaf deemnee eegalee ijjaasnee balleessee dhufna jedha malee mee walga'iin jira amma abbootiin keenya walitti qabamuudhaaf waa'ee gaarii akka murteessa mee kadhannaa goonu nama jedhu argitee beektaa hin beektu. Ganaa sinodoosiin sodoltoo qabame dhiisaa homaa miti kun homa tokko faayidaan qabu sinodoos namoonni jedhanis jiru. Kanaafuu namni murtii sinodoos hojiirraan oolchine cheek godhamuu qaba. Cheek and balance amantaa keessatti maalidha murtii sinodoos kan irratti maal hirmaatteera moo hin hirmaanne hin hirmaatteen manni kun maal gochuu qaba. Manni hin sobu bara. Soomteera soomii kana hin soomne. Kanaafuu maal gochuu qabna adabbuu qaba. Adabbiin sun maal isaa akka godhuuf akka isa barsiisuudhaaf. Booriidhaaf immoo akka sinodoos jechuun kanadha. Kana murteessuun cubbuu ta'uu isaa beekuu qaba manni. Murtii sinodoos akka hojiirratti waan oolchine kan isarra eegamu hojjanne mana kiristaana dhagaa'utti hin jiru kun akka cubbutti cubbuun immoo adabbii akka qabu sirriitti yoo beekamu kana sadeena gosa yoo beeksisne yoo barsiisne yoo adabne keessumatti abbootiin akka bu'uura ta'anii yoo kana hojjetan jijjiiramni dhufuu danda'a malee sinodoosiin walitti qabamuu baate uummanni kennumaa isaatti fakkaatu bara. Homa tokko isaatti fakkaatu. Murtaa'uu baate homa tokko isaan fakkaatu. Namoota muraasadha. Maal jedhe sinodoosiin? Sunis namoonni muraasa sunis maaliif fakkaatu? Kun na tuqamoo hin tuqu. Angoo kiyya tuqamoo na kaasamoo egeleefa balleessamoo jedhetti malee kan yaadu mana kiristaanaadhaaf faayidaan isaa maalidha jedhee namni sirriitti murtii sinodoos tokkuma tokkodhaan deemee sinodoos walii galtee fuute bara. Yaa'iin Niiqiyaa murtii sinodoosidha bara. Yaa'iin Qusxinxiniyaa murtii sinodoosidha bara. Yaa'iin Efesoon murtii sinodoosidha bara. Akka biyyattis kan boruu meedattis gaggeeffame murtii sinodoosidha bara. Kana hunduma fudhattee dhufte murtiin sinodoos guddaa waan waa'ee guddoo of keessa qaba. Dubatti deemtee amma gaafii taa'ee kasatti ka'u kana hunduma maal murteessaa ture sinodoosiin reefarrii gochuu qabda bara. Namni tokko maalidha amma yeroo faaruu kiraaraadhaan fayyadamuu qabna moo kun masanqoo ta'uu qaba moo murteesseera kan hunduma sinodoosiin namoonni amma faaruu gubbaa jiran bakka tokko deeman kanatti fayyadamuu qabna jedha. Ati maal goota deemta reefar goota sinodoosiin bara 1980 agasitti waa'ee kana murteesseera. Sana keessatti meeshaaleen faaruu mana kiristaanaa kana murtii sinodoos kan akka haaraa ka'oo jiraatu immoo sinodoosiif dhiyeessita. Akkasi goota deemta malee kana odoon argiin waa'ee sinodoos murteesse hojiirra odoolchiin odeemtu taate rakkoodha. Kanaafuu kun sadeen murtaa'uu qaba kan jedhudha. Egaa mee gara xumuraatti haa dhufnu Maggaabee Sannayaat yaadota gurguddaadha kan kaastan keessattuu kutaa lallabaa keessatti abbootiin kutaa lallabaarra warra jiranii fi aanarra warra jiranii fi egaa bulchiinsa darbee hanga abbaa gaabbiitti ga'utti barumsi kennamuu qaba. Murtiin qulqulluu sinodoosii hundumattuu hamma nama dhuunfaa tokkotti dubbifamuu qaba. Kanarra darbee hin ta'u yoo jedhe akkuma jalqabaas kaastanii turtanii nama tokko yoo rakkoo uume ofii keetiitiin wajjin dubbadhu lammaffaa nama biraa qabadhu kootu sadaffaa mana kiristaanatti kenni sana fudhachuu baate deemidha. Adeemsi amma kaastanis dhuguma tokkoffaa barsiisuu jalqaba dubbisuu fi lammaffaa cimsanii barsiisuudha. Sadaffaa lakkii yoo jedhee barumsa hin dhageenyu jedhe adabanii baasuun isa xumuraadha. Kanaan alatti lakkoofsa amma kana qabna jedhanii namoota of gogomsaa deeman maal jedhaman mukti biqiltuun firiin buusne muraatii balleessa kan jedhu jedhamte kitaaba gobbaratti yoo lafa balleessite akkasumaan yoo ta'e. Kanaaf maqaa qofa baatanii jiraachuun du'aa ta'uudha malee faayidaa kan qabne beekamaadha. Mee akkas nuti namoonni baay'een yeroo baay'ee maaltu ka'a soomii soomuu jechuun foon dhiisuun killee dhiisuu jechuun akka dhukkubaaf saaxilamuu humna dhabuu jedhamee kan lakka'amu namni akkasitti amma ekspeekt yookaan immoo yaada kana sammuu keessa galchee nyaachuu dhiisuun dhukkubsachuudhaa du'uudhaa jedhamee hamma yaadamutti ga'eera.
Tsoomii maaliif jibbita yoo jedhame namni guddaan yeroo kaasu kanadha. Nan huqqadhaa maaliin ta'a nan dhukkubsadhaa dhukkubatu na qabaa coggaarraan qaba akkas jedhee kaasa. Garuu mee darbaawwan darbe keessatti abbootiin kan barsiisan keessaa macaafa qulqulluuratti yookaan kitaaba qulqulluu kan dubbisne keessatti mee faayidaan tsoomii nama dhuunfaa tokkoof maatii tokkoof hawaasaaf biyyaaf mana kiristaanaa fi addunyaadhaaf ga'een tsoomii yookaan immoo bu'aan tsoomii maalinni kan jedhu qabxiiwwan muraasa kaasnee tibbanaa keenyaarraa kanaan goolabneet deebinees akka of taajjabnu hawaasachi keessatti ba'ee murtii sinodoosii dhiisee tsooma isa labsiidhaan darbe kanas dhiisaa jiru kanas deebinee akka of taajjabnuu fi mee faayidaa tsoomii qaamota kanaaf faayidaan isaa maali kan jedhudha xumur. Namni maaliif tsooma kan jedhu beekamuun isaa dirqamaadha. Maaliif tsoomna kan jedhu obeenne faayidaa isaa achi keessa arganna. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyos boqonnaa 4 gubbaatti yeroo seexanni isaa qoru waa'ee tsooma barsiiseera. Namni jedhe namni nyaataadhaan qofa hin jiraatu. Kanaafuu namni tokko maaliif tsooma yoo jenne nama waan ta'eef tsooma. Namummaadha tsoomuu jechuun. Kun maal jechuudha namummaadha jechuudha tsoomuu jechuun namni jiruu biyya lafarratti jiru wato kana keessa jiruu biyya isa dhufu sana practice kan godhu tsoomiidhaan. Tsoomiidhaan maaliif boori namni akka ergamoota waaqayyoo jiraataa jedha kitaabni qulqulluu wangeelaa Maatiyos boqonnaa 22 gubbaatti samiirratti nyaachuun dhuguun hin jiru hundumti keessaan akkuma ergamoota waaqayyoo jiraattu jechuudha. Kanaafuu akka ergamaa waaqayyoo jechuun hafuuraadhaan durfamuu jechuudha. Nama ta'u jechuun hafuuraadhaan yeroo hafuuraadhaan durfamtu namummaa kan kee beekte jechuudha. Namummaa kan kee beektu jaldeessi hin tsoomu bara. Waraabessi hin tsoomu. Bineensonni hin tsooman. Wararraattis hin eegamu kun namarra garuu hin eegamu. Namni nyaataadhaan qofa hin jiraatu. Namni jedhee kaasuun iyyuu dhimmoota kana bineensarra adda baasee. Bineensarra adda baasee nama jedhee kaase. Nama yookaan namni nyaataadhaan qofa hin jiraatu. Maaliif fooniidhaaf lubbuu qaba jechuudha namni. Fooniidhaaf lubbuu waan qabuudha tsoomnuun dirqama namummaadha jechuudha. Inni lammaffaa tsoomuun waaqayyoon akka nu wajjiidhaan jiru kan itti mul'isnudha. Namni tokko waaqayyoon nu wajjiin jira jechuudhaaf qulqulluun sinodoos tsoomii maaliif murteessa sitti fakkaata? Waaqayyoo wajjiidhaan mee jiraadha. Waaqayyoo wajjiin jiraachuu kan keeti maaliin beeksista? Inni tokkoffaa tsoomiidhaan beeksista. Kana eessatti argina asuma raajii Daani'el boqonnaa 1 gubbaatti dargaggeessa sana sadeen kaasuu dandeenya. Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eel nyaadhaa jennaan hin nyaannu kan jedhan. Bartoota yuunivarsiitiidha biyya ambaa jiru biyya namaa haadhaaf abbaan qabanu yeroo sana nyaachuu dhiisuun yeroo namatti adabbamu amma du'atti sirratti murteessisuudha. Sanuu affeeramanii nyaadhaa jedhamanidha kun. Yuunivarsiitii keessatti fooniidhaaf xajjiin irra dhiyaate cooma kana kutadhaa daadhii kana dhugaa warraan jedhame hin barbaannu jedhan. Mootiidhaan ajajamee. Garuu maal ta'an nyaadhaa jedha abbaan kaffee nyaachuu qabdan jedhe. Mee bultii 10 nu eegee jedhaniin. Bultii 10 booda fuulii warraa naafi warraa furdate jedha. Kitaabni qulqulluu naafi warraa furdate fuulii warraas akka aduu ifee jedha. Beekumsaanis ammas dachaa 10 caalanii. Hundumaa caalala. Kun maalidha? Namni tokko yoo tsoome eenyu wajjin jiraachuu isaa beeksiseedha jechuudha. Waaqayyoo wajjidhaan. Namni tokko yoo waaqayyoodhaan wajjidhaan hin jiraanne akkas fuulli isaatti midhaagee fuulli foonii isaa miti kan lubbuu sana jechuudha. Itti midhaagee kan mul'ate waaqayyoodhaan jiraachuu mul'isa jechuudha inni lammaffaa. Faayidaan tsoomii waaqayyoodhaan jiraachuudhaaf. Inni sadaffaa kan reefuu kaasteedha. Tsoomni madaa fooniif madaa lubbuu ni fayyisaadha qulqulluun yaareedha. Tsoom tufawwis qusla nafsa jedhaa miti. Tsoomni madaa lubbuus madaa foonis ni fayyisaa jedha. Tsoomni jechuudha. Kanaafuu madaa lubbuudhaaf madaa foonii kan fayyisu malee tsoomni kan nama dhukkubsuu miti. Namni tokko dhukkuba adda addaadhaan qabamee adeemu hakimii bira. Dhukkuboota bebbeekamaadhaan nyaata gadi buusi jedha malee nyaata dabalu hin jedha. Hakimiinis tsoomii abadha kan itti himu. Kan sukkaarii qaba ootte, pireejerii qaba ootte, tsoomi siin jedha malee nyaadhu siin hin jedhu. Kana dhiisi, kana gadi buusi jedha. Keessattuu kiniiniiwwan maal akka yeroo ajaju nyaata kana dhiisi. Dhiisidha bakka maaliif sitti fakkaata? Tsoomni fooniidhaafis jechuudha. Qorsa malee dhukkubaan ta'u. Qorsa malee dhukkubaan ta'u. Maaliif qorsa ta'a tsoomni? Akkuma reefuu kaasaa turre namni tokko waaqa wajjidhaan hoo jiraate dhukkubaadhaan alaadha inni bilisaadha. Dhukkubni akkam isarratti humna horata. Tsoomuun kan keeti waaqayyoodhaaf ajajamuudhaaf bara. Kanaafuu kaanaadha nama ta'u kan keetiidhaaf waaqayyoo wajjidhaan jiraachuu dhukkubaadhaaf ittee qorsa madaadhaaf ittee tsoomta. Kun faayidaan dhuunfaarraa maal qaba? Akka maatiitti maal argatta?
akka biyyattis maal argatta wajjinni namni tokko yoo namummaa isaa kabaje namni tokko yoo waaqayyoo jidhan jiraachuusaa mirkaneeffate namni tokko madaa isaadhaaf yoo qorsa argate dhuunfaadhaan namni kun bilisa ba'a jechuudha. Bilisa ba'a namni tokko yoo tsoome namummaa isaa mirkaneeffachaa jira. Inni jaldeessaa miti namummaa of jalqabsiisaa jira. Namni tokko yoo quufee dhabara cubbus kan deemu yoo nyaatee quufee dhabara kan waa'ee adda addaa isa barbaachisu. Nyaatanii quufanii lapheen isaanii jabaatanii irraa yeroo sana karaa cubbuudha kan deemtu. Israa'el nyaatee quufee ajilaa miti dhuma gubbatti kufee amma kufaattis kasee nyaati dhugaatiidha. Abbaan keenya addaam kan kufee nyaataadhaan. Kanaafuu nyaachuun nama kuffisa namummaa kan kee eegdee jiraachuudhaaf nyaatuun dhuunfaadhaaf. Inni lammaffaa maatiif akka biyyatti sokaaste ummatoota baay'ee kaasuu dandeette nanawee kaasuu dandeette. Waaqayyoon ibidda gadi bu'ee argan sana kan balleesseef tsoomidhaan. Uummanni ofirratti labsee tsoomii. Uummatuma labsee bineensa hundumaa nama miti kan nanawee bara nama qofaa miti bineensonni horiin hundumaa akka nyaanne godhanii bultii sadii ibiddaa bu'ee sana kan deebisee waaqayyo wajjidhaan jiraachuu irraa tsoomidhaan waan mirkaneeffatanidha. Kanaafuu tsoomni ibidda dhufe sirra deebisa. Amma nagaa dhabnee jenna tokkummaa dhabnee jenna jaalala dhabnee jenna kan maaliin finnaree tsoomidhaan ala maaltu fira kana. Namni namummaa ofii mirkaneeffate kun hin badu bara. Namni waaqayyo wajjidhaan yoo jiraate jaalalli eessa bada waaqayyoon jaalalaadha waaqayyo wajjidhaan jiraachuu kan keetti immoo tsoomidhaan mirkaneeffachuu qabda. Kan akkanaa kun tsoomaaf kadhannaadhaan malee hin ba'u jedhama. Maal jedha qulqulluun Phaawulos Qorontoos isa jalqabaa boqonnaa 8 lakkoofsa 8 gubbaatti nyaanni karaa waaqayyoon nu dhiyeessuu jedha. Nyaanni os hin dhiyeessa maaltu si dhiyeessa tsoomattu si dhiyeessa jechuudha. Kanaafuu waaqayyo biratti dhiyeette immoo jaalalli nagaan barbaaddu sana nagaan barbaaddu sana nyaataadhaan namni nagaa fida jira eegi nyaatee quufee waldhaanuu kan dhibii yaada malee namni tsoome bara mee ilaale namni tsoomuudhaaf nama nyaatu nama quufeef namni beela'e tokkoof miti. Kanaafuu kan barbaannu akka biyyatti argachuudhaaf hidni seexanni hidhee maaliin baasta? Seexana ittiin mo'attuu sin jedhamti kitaabni qulqulluu. Duukaa boonni baasuu dadhaban seexana sana jedha kitaaba qulqulluu gubbaatti. Numa gubbaatti Kiristoos seexana sun baase kan gosa kanaa maalenna kan gosa kanaa tsoomaaf kadhannaadhaan balee hin ba'u. Akka biyyatti kan biyya booressu kan nagaa balleessu seexanaadha. Diinni biyya kana diinni amantaa seexanaadha malee nama miti. Nama miti. Seexana immoo maaliin mo'atta? Humnaadhaan hin mo'attu, kilaashiidhaan hin mo'attu, madfiidhaan hin mo'attu. Seexanni kan mo'amu tsoomidhaan. Yoo tsoomte seexana mo'achuu dandeetti. Yoo seexana mudhatte immoo nagaa jaalala tokkummaa biyyaadhaaf barbaaddu sun fiduudhaaf tsoomni barbaachisaadha. Nyaadhu jedhu isa waan ta'eef jechuudha. Sana dabara. Sana danda'ame akka mootummaattis tsoomni lallabamuu qaba. Akka matas kana qottaafamte maaliif seexanaadha kan biyya booressu malee Uma namni tokko foon isaarraa ka'eetti obboleessa ofii hin jibbu. Foon isaarraa ka'eetti akkas hin godhu hin jira reeka kan duubatti deemu firii gosa kanaa jedhe seexanaadhaan tsoomaadhaaf kadhannaadhaan malee hin ba'uu jedhameera. Seexanni amma mana kiristaanaa keenya irratti duule biyya kana irratti duule seexanni bakka baay'eetti kan duule kun kan mo'atamu maalidhaan tsoomidhaan. Yoo tsoomiin hin jiraanne seexana mo'achuu hin dandeenyu. Eeboon waraanni keenya kan foonii miti jedhamti kitaabni qulqulluu waraanni keenya eeboon keenya kan maaliiti kan hafuuraati innis maali jedha tsoomidha tokkoffaan. Kanaafuu tsoomuun akka biyyattis akka dhuunfattis akka maatis akka addunyaattis tsoomiin namni tokko waaqayyoo wajjidhaan jiraachuusaa kan itti mul'isu ta'e waaqayyoo wajjin taate immoo seexanaan hin mo'amtu jechuudha. Abboomin immoo isa kana jechuudha. Kanuma akka abboomin seexanni kan itti mo'atamu tsoomota maal firee tsoomiin dogmadha siin jenneera reefu labsiidha qonnoona kan ta'u. 7 ta'u 8 ta'u 6 ta'u sa'aatii 4 irratti gaambeellaan qiddaasee nagalamu aduu waan ta'eef kun qonnoodhaadha. Kanas kabajuun dirqamaadha. Tsoomuun garuu nama taatee yoo kiristaana taatee nama taatee waaqayyoodhaan jiraachuu kan kee mirkaneeffatte yoo seexana mo'achuu barbaadde yoo dhuguma maadaa keetii fooniidhaaf maadaa kan keetii lubbuu fayyisuu barbaadde tsoomiin dirqama jechuudha. Kanuu kun dhuunfaa amma addunyaatti qorsa jechuudha tsoomiin gabaabamaan. Guddaa siin galateeffannaa Maggaabii Sannaas dhuguma dubbachuudhaaf yoo ta'e sagalee jireenyaa waaqayyo isin haa dhageessu. Umurii tajaajila keessanii waaqayyo isiniif haa dheeressu jenna. Egaati kana ol maal jennare kan hubatuuf jechi tokko gaadha jedhamiti. Guddaa siin galateeffanna. Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii tibbanaa keenya qabxii guddaa irratti xiyyeeffannee har'a kaanii jirru. Egaa murtii qulqulluu Sinodoosiin dabarsa keessattuu sooma
baroota kana keessatti rakkina kana keessa biyyis uummannis manni kiristaanaa fi amantoonni rakkoo keessatti akka baanu soomiin furmaata guddaadha jedhee qulqulluun Sinodoosii murtii kana murteesse. Waxabajjii guyyaa 14 hanga eebila 4tti soomii kana sooma raajotatti wal qabsiisne akka soomnu isa dabarfame nuti garuu hojiirra oolchuu keessatti akkuma Maggaabee Sannaat kaasanii maqaa malee mataa dhabnee jirra. Kanaaf lubbuudhaan jirta garuu duuteetta akkan jedhamne maqaaf kiristaana taane isa ajajamne akkan hojjenne kan ta'aa jirru of laallee of taajjabnee duubatti deebine faayidaan soomii maal akka ta'e qulqulluun Sinodoosiin maal akka ta'e ergaan dabarfame hojiirra oolchee dhuusin hamma kiristaanummaa keessaa adda nama baasee nama foosisee ofii keenyaatti of foone taanan garuu deebinee argamuun ulfaataadha. Maaliif yoo nu fo'an gaabbii galee deebuu dandeenya. Mataa keenya deebisnee mana kiristaanaa keessaa yoo of foone deebinee akka of hin arganne of gogoomsuu akka hin taane barsiisaan keenya Maggaabee Sannaat Injiinar Abiyyi Mokonnin waan baay'ee kaasanii sagalee jireenya isaan dhageessu jechaati. Egaa dhaamsi keenya xumuraa isa kanadha. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo tibbana keenya dhaalchisee dhimma kana kaasaa turree jirra. Dhimma kana keessatti egaatii dhaabbannee akka of laallu egaatii dhaabbannee gaafa of laallu ammas adoon hin halkanoofne hin dukkanoofne har'as hin danda'ama. Bakka dhaabbatanii deemuun kiristaanummaadha hin danda'ama keessattuu gaabbiidhaan deebi'anii jedhanii Maggaabee Sannaat barsiisaan keenya Abiyyi Mokonnin waan baay'ee kaasanii nutti himaniiru. Egaa tibbanaan keenyarraa kana fakkaata. Hanga tibbanaa keenyas torbanitti Waaqayyoon hunduma keenya wajjin haa ta'u. Nagaatti. Tara kol kol
እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ